Aappii ajaa'ibaa haala kanaan suuraa ofii isiniif dhiqu ni beektu. Kanaaf subscribe, like, share gochaatii, nama jaallattaniif share gochaatii, akkasumas subscribe gochuudhaan maatii keenya ta'uudhaan nu hordofa. Barnoota dabalataa kanaa ni argattu. Kabajamtootaaf dhaggeeffattoota keenya, har'a barnoota ajaa'ibaa tokko waliin qabadhee dhufee jira. Innis salphumatti akkaataa itti suuraa keenya dhiqachuu dandeenyuu fi akkaataa nuti itti suuraa keenya dhiquu dandeenyudha. Innis jammaraaf gara kam dhaqxu? Gara Play Store keessanii ni deemtu. Gara Play Store keessanii ni dhaqxu. Play Store keessan jala erga seentanii, bakka search bar kan irratti haala namni itti isin agarsiisu kanaan Remini jettanii barreessitu. Remini jettanii erga ni barreessitu. Kinoo haala amma argaa jirtan kanaan bakka isin agarsiisaa jiru kana Remini jedhee dhufa. Remini sana irratti search ni gootu. Aappichi saappota jiran keessaa kinoo isuma jammara irra isinii dhufu Remini jedhee kan jiru kana. Bakka nan amma isin agarsiisaa jiru. Ani buusee waan jiruuf update godhinaan jechaadha. Kanaaf appilikeeshinichi erga buufattanii booddee gara aappichaa ni dhaqxu. Kinoo aappichi haala kanaan bu'ee jira. Install ta'ee jira. Aappichi yeroo install gootan beeksisoota baay'ee waan baay'isuuf, beeksisa sana hundumaa obsaa yoo eegdan, amma inni suuraa isinii dhiqutti yookaan amma inni sekeendii lakkaa'e sanatti fixutti akkasitti yoo eegdan malee isinii dhiquu hin danda'u. Kinoo haala kanaan erga isinii fidee booddee suuraa gaalerii keessan keessa jiru keessaa kan barbaadan ni filattu. Suuraa gaalerii keessan keessa jiru keessaa kan barbaadan ni filattu. Anama fakkeenyaaf kanaa filadhu. Haala kanaan erga inni isinii fidee booddee bakka kanarratti, bakka kinoo hiyaansan jedhu kanarratti ni tuqxu. Haala kanaan uploading image naan jechaa jira. Yeroo akkana godhu kanatti beeksisoota baay'ee adda addaa ni baay'isa. Haala kanaatiin erga fidee booddee kinoo bakka nama isin agarsiisaa jiru kanarratti lakkaa'atee jira. Amma inni lakkaa'ee fixutti skip jechuun hin dandeenyu. Kanaaf amma sanaatti obsaatiin eegna. Yeroo haala kanaan lakkaa'ee nuu fixe booddee bakka nama kinoo xiyyaan isin agarsiisaa kan kanarratti skip an jedhu kanarratti ni fida. Haala kanaan beeksisoota sana hundaa skip irra gootu. Haala kanaan erga irraa kaaftanii booddee suuraan kinoo akkaataa kanaatiin isinii fida. Suuraan ani duratti galche kinoo amma argaa jirtan kanadha. Inni nama naa dhiqee naa fide immoo kinoo haala kanaan dhiqee fidee jira jechuudha. After before ni qaba. Kinoo after isaa inni booda amma isa kanadha. Inni duraa immoo isa kanadha. Haala kanaatiin after before erga fidee booddee gara kanatti scroll gochuudhaan gara before isaa dhoksitanii, after isaa kana bakka see fedhu kana, bakka xiyyaa isin agarsiisaa jiru kana irratti ni cuqaastu. Ammas kinoo bakka see fedhu irratti dabalataan ni tuqxu. Suuraan haala barbaannee fi barbaachisaa ta'een ofii isaatiin dhiqee nu fiduu danda'a. Kinoo haala kanaatiin save naa fidee jira. Kinoo done, bakka done jedhu kanarratti ni cuqaastu. Ammas dabalataan suuraa barbaaddan dhiquu ni dandeessu. Tole, kabajamtootaaf daawwattoota keenya, barnoonni ani isiniif qabadhee dhufe kun yoo isinitti toleera ta'e subscribe, like, share gochuun dagatiina. Akkasumas hiriyoota keessaniif yoo jaallattan hiriyoota keessaniif share gochuun dagatiina. Galatooma, horaa bulaa, deebana.